Oromoo ummata wallootiif deeggarsaa taasifnu numaa walii jira walitti hin callifnu karaa deeggarsaatiin namuu haa saffisnu waan isaaniif abdii takka haa mul'ifnu ni beeytan namuutu ummanni walloodhaa akka inni tahe gocha zaalimni naasuu hin qabne irraan gahe ibiddatti roobsee meeqa lubbuun bahe maaliin waasii hima namuutu dhagahe haadha abbaa ajjiise daa'ima dirratti hambisee sabiyyii wallaaltuu imimmaan boochise mana irratti gubee jiruudhaan buqqise gocha zaalimaa himuu miti an kana dubbise haa gargaarru jechuuf namuu waan rabbi laaffise warra lubbuun hafan san haa gargaarrannu rakkoon isaanii teenya walitti hin daawwannu dhiini keenya tokko waliin qabna biyya yaa ummata keenya kan magaalaa baadiyyaa yeroon tan usanii miti lallabaatii iyyaa rakkoo ummata kanaa keessa galchaaniyyaa namu waan dandeenyuun deeggarsa taasisaa akka diinni yaadu sanirraa hambisaa karaan hundi mijjata namuu wal dubbisaa yoo nuti caljine rakkoon lammii keenyaa kun eenyu yaachisa maali bu'aan teenya walloon rakkoon dhumuun nuuf salphina keenya waan isaanirra gahaa ni garran dhageenya maa caljennee teenya Oromoo waan walloon keessa jirtu dhaabbadhaa madaalaa rakkinni isaanii nutti hin kaasuu ilaalaa yaada diina keenyaa harkatti saqaalaa haa gargaarru namuu hanga duraan caalaa xiqqoo qabdanirraa harkan deeffatinaa numaa walii jira amban eeggatinaa iyya dabarsi hirmaadhu hirmaachisi rakkoo fi gadadoo lammirraa kaachisi yaada diina keenyaa isuma nyaachisi waan dandeenyu hundaan haa taanuuf gaachana allammii fi yaada jechuun kun hokkana sagalees tahaa fi maallaqaan deeggaraa haa jabaannu namuu hundinuu hadaraa utuu nuti jirru ummata walloodhaa rakkoon ittiin bu'in lubbuun nama takka agaboon hin du'in dhagahaa yaa jamma lammiif jechuu yeroon isii amma sagalees nuuf tahaa harkas keeshaan gahaa namuutu hirmaadhaa qooda ofii bahaa hawwiin diina keenyaa akka nu rakkannee namaa gammudannee imimmaan haqannudha rakkoo kanaa tanaan nu barbaada tanaaf galgalaaf ganama shira nutti yaada hayyee utuu niti girruu hin gahin muraada Oromoo lammii tee gargaarii diina garaa gubi akka inni hin qofalle fuula isaa shubi shira diinaa rabbii nu harkatti ni doomsa akkanatti nafnu nus ni bilisoomsa haqa qabna yoomuu fuulduratti yaana akka bishaanitti irraan dhangalaana shakkii takka malee biyya teenya irratti abbaanuma taana walloo abshir qomootiyya kophattiin baadhatu rakkoon teetistiyya dukkanti gabrummaatun ammoo ni qaati aduun bilisummaa gaaf tokko ni baati sagalee tana sheer godha yerollee ramadaana taatu rakkoo addaa keessa jirti Oromoon manni walloo saniifuu waan dandeenyu cinaa haa dhaabbannu sagalee fi tahaa maallaqaanis cinaa haa dhaabbannu gargaara ummanni rakkoo addaa keessa jira saniifuu tanaa caalaa haasa'uun fedhu sagalee tana sheer godha bilis